Ashama akkam jirtan dhaggeeffattoonni chaanala kootii qaqqaaliiwwan Oromoodha. Bakkuma jirtanitti nageenyi kan koo isin haa ga'u isiniin jecha har'a viidiyoo tokko qabadhee isiniif dhufee jira. Viidiyoo har'a keessatti akkamitti TikTok irra viidiyoo buusuudhaan viidiyoo copyright irra bilisa ta'e buusnee chaanala keenya irratti gallakkisuudhaan qarshii irraa akkamitti argachuu akka dandeenyu asinatti agarsiisa. Egaa haga dhuma viidiyoo kanatti yoo ilaaltan TikTok irraa karaa bilisa ta'een copyright tokko malee viidiyoo nama barbaadanii buusuudhaan YouTube keessan irratti gallakkisuudhaan qarshii irraa argachuu dandeessan. Garuu asirratti ergaa tokko isinitti dabarsuu barbaada. TikTokiin yeroo baay'ee loogoo isaa yoo irra hin jiraatin copyrightiin YouTube irraa nu gahu. Kan nu gahu garuu namoonni viidiyoo san achirraa nu dursanii buusanii viidiyoo ofii irratti yookaan chaanal ofii irratti yoo gadlakkisan ta'e namoonni sunniin seera qaban jechaadha YouTube irraa. Maaliif laayisensii YouTube irratti copyright seera waliigaltee waan qabaniif viidiyoon sun kan isaa ta'uu ibsa waan ta'eef isaan nu dursanii buusanii itti fayyadamanii jiran waan ta'eef abbaa ta'uu dhabuu danda'a, abbaas ta'uu danda'a, abbaa viidichaa jechuudha. Garuu nama kamiyyuu haa ta'uuti namni nu dursee yoo jiraate copyright akka tasaa nutti erguu danda'a. Garuu karaa amma isin agarsiisu kanaan yoo fayyadamtan tokkoffaa loogoo ofirraa hin qabu viidiyoon sun guutumaan guutuutti waan keenya ta'edha kan fakkaatu akkamitti akka buufachuu dandeessanii fi akkamitti akka upload gootanii itti fayyadamtan isinitti agarsiisa. Hamma dhuma viidiyoo kanatti na wajjin turaadha. Warroonni YouTube kanaaf haarawaa taatan subscribe gochuun dagatinaadha. Akkanumallee mallattoo notification all irra godhaadha. Yeroo hundayyuu viidiyoowwan an gallakkisu akka beeksisaatti akka isin gahuuf jechaadha. Akkanumallee viidiyoo kana like gochuudhaan jalqabaadha. Gara barnoota keenyaatti. Duraan dursinee maal goona seetanii TikTok keessa seennee viidiyoo barbaadne kan nu barbaachisu ni filannaa jechaadha. TikTok keessa ni seenna. TikTok keessa erga seenee booda viidiyoo barbaadu nan filadha jechaadha. Fakkeenyaaf an viidiyoo kana filadheera. Viidiyoo kana erga filattanii booda asirratti mallattoon sheerii fakkaatu jirti argaa jirtan jedhee tayyaata. Asirratti waa tokko isinitti himu. Copyrightiin kan nutti ergu mallattoo TikTok kan asirra jiru loogoo TikTok kan asirra jiru inni kun TikTok ta'uu waan YouTube waan beekuuf viidiyoon kun upload kan godhame TikTok irra jedhamee waan yaadamuuf yoo viidiyoo kanatti fayyadamne copyright nu qaqqabuu ni danda'a jechaadha. Kanaafiyyuu mallattoo kana sirriitti naa qabaadha. Dhumarra immoo viidiyoo kana buusne yoo geessine hin jiramu hin jiru yeroo san argitan. Kan kanarraa bilisa ta'edha kan buusu. Kanaafiyyuu mallattoo sheerii fakkaatu kana ishii kana ni tuqxu. Egaa copy share isa jettu jira, copy link isii jettu jira, copy godhaadha. Copy gootanii erga geessitanii booda as keessa guutumaan guutuutti ni baana jechaadha. Amma Google Chrome keessa ni seentu. Egaa bakka search kanarratti jecha amma isiif barreessu kana ni barreessitu jechaadha dhaggeeffattoota kan koo. Snap jettan. Snap TikTok. Snap TikTok isii jettu kana ishee amma asirratti argartan kana okay irra jiru. Egaa akka isinitti dhiyaatee isiniif mul'atuuf desktop isaa balleessaadha. Kanamaaf goone akka kompiitaraatti waan itti fayyadamneef rakkoo tokko nutti dhiibbaa nutti uumu jechaadha. Kanaafiyyuu jalqaba irratti linkii jalqaba irratti kana okay jedhan. Asirratti bakka kana argartan TikTok video download isa jedhu kanarratti jechaadha kan goonu. Kanaafiyyuu bakka kanarratti linkii duratti sekondii lamaaf qaqqabdanii paste gootan. Erga paste gootanii booda akkuma amma argartan kana download kan jedhu jira download jettan. Amma download gochuu irratti jira without watermarkidhaan alatti jechaadha kan download godhu kanneen keessaa ka barbaadan filadhaadha. Download server 1, server 2, server 3 jira. Server 1 filadhee jira. Ani beeksifni yoo sanatti dhufe close godhaadha. Egaa akkuma amma argartan kana dakanatti faayilii download gochuu irratti argama. Download godhee yeroo fixe muuziqaan duratti copyright irra bilisa kan ta'edha jechaadha. Egaa amma download godhee geessee jira jechaadha. Ammaan booda viidiyoon kun isa keenyaadha jechaadha. Upload goonee jirra, buusnee jirra gad TikTok irra ammaan booda akka keenyaatti itti fayyadamnee YouTube irratti gallakkisuu ni dandeenya isiniin jedha. Garuu asirratti viidiyichi bakka inni seene argartan asirra seenee jira. Akkuma amma argartan jechaadha dhaggeeffattoota kan koo gaalarii kan koo keessa seeneera buufadheen jira jechaadha. Viidiyoowwan akkanaa yeroo hojjettan garuu waan tokko recommend isinii godha. Viidiyoowwan akkanaa kana yeroo buufattan TikTok irraa yeroo buustan rakkoon isin qunnamu tokkodha. Innis akkuma duratti isinitti hime namni isin dursee viidiyoo san buusee yoo jiraate akka tasaa upload godhee viidiyoo san YouTube irratti gallakkisee yoo jiraate akka tasaa copyrightiin isinitti ergamuu danda'a. Kanaafiyyuu yeroo baay'ee viidiyoo reaction osoo gootanii baay'ee nama gammachiisa. Waa'ee viidiyoo sanii reaction gochaa
Viidiyoo keessanis itti galchaa osoo hojjettanii baay'ee irra filatamaadha. Maaliif namni nu dursee yoo jiraate akka tasaa viidiyoo san buusee itti fayyadamuu ni danda'a jechaadha. Egaa karaa itti TikTok irraa viidiyoo barbaadan buufattanii itti fayyadamtan isin agarsiisee jira dhaggeeffattoota kan koo barnoonni har'a qabadhee dhufe kanaadha. Warroonni chaanaalii kana haaraa taatan subscribe godhaa. Akkanumallee mee viidiyoo miidhagaa kana laayikii tirooksisaadha. Horaa bulaa.